ሰላምና ጸጋ ባላችሁበት ስፍራ ለእናንተ ይሁን ማለት እፈልጋለሁ። ያው እንደምታውቁ እኔ ፓስተር አራርሳ ጉተማ ነኝ። ኢየሱስ መልሕቃችን ዓለም አቀፍ ቤተክርስቲያን ውስጥ የሚያገለግል አገልጋይ ነኝ። እግዚአብሔር አምላክ ረድቶኝ ቤተክርስቲያን ከተጀመረች ጊዜ ጀምሮ 10 ዓመት መሞላታችን ነው። ከዚህ አንጻር አንዳንድ ነገር ልነግራችሁ ነው ዛሬ ወደ እናንተ ፊት የመጣው። በዚህ በ10 ዓመታት ውስጥ እግዚአብሔር አምላክ በብዙ አቅጣጫ ብዙ ፈተናዎች፣ ብዙ ወጣ ውረዶችን አሳልፎን በምስጋና ያቆመን እግዚአብሔር ስሙ ለዘላለም የተባረከ ማለት እፈልጋለሁ። ተጨማሪ ደግሞ በዚህ ዓመታት ውስጥ እግዚአብሔር ብዙ ሰዎችን እየረዳ፣ አንዳንዶቹን እግዚአብሔር ከሞት፣ አንዳንዶቹን እግዚአብሔር ከጭንገፋ፣ ከተለያየ ከጠላት አንጻር እግዚአብሔር ነፃ አውጥቶ ጌታን ልናመሰግን ወደዚህ መጥተናልና አንዳንድ ሰዎች በዚህ ላይ ምስክርነታቸውን የሰጡት፣ ብዙ ሰው ከካንሰር የዳኑ አሉ። ቢያንስ በእኛ church ውስጥ ከ30 ሴቶች በላይ ልጅ መውለድ ያልቻሉ፣ እግዚአብሔር በዚህ በ10 ዓመታት ውስጥ ከ30 ሴቶች በላይ ጌታን ተቀብሎ ልጅ ሲወልዱ አይተናል እና ከዛ መካከል የተወሰኑ ሰዎች ያው ለምስክርነት እዚህ ላይ እናኖራለን ማለት ትችላላችሁ። ተጨማሪ ደግሞ ይሄንን 10ኛ ዓመት ስናከብረው ብዙ ነገሮች እያሰብነው ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ጥሪ የሚያደርግላችሁ በዚህ ቤተክርስቲያን ውስጥ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ የግል አዳኝ አድርጋችሁ የዳናችሁ፣ ደቀ መዝሙር የሆናችሁ፣ አገልጋይ የሆናችሁ፣ በሩቅና በቅርብ ያላችሁ፣ እንዲሁም ደግሞ የእኛ ቤተክርስቲያን የመጣችሁ፣ በዚህ በ10 ዓመታት ውስጥ እኛ ስታገለግሉ የነበራችሁ አገልጋዮች፣ እንዲሁም ደግሞ በአካባቢ ላይ ያላችሁ ቤተክርስቲያኖች መጥታችሁ ከኛ ጋራ ጌታን ኢየሱስ ክርስቶስን እንድታመልኩ ጥሪ ያደርግላችኋለሁ። ስለዚህ የምስጋና ኮንፈራንስ ግንቦት 26 እስከ 30 አዘጋጅተናል እና በተለይ ደግሞ ግንቦት 30 ላይ ልዩ የክብረ በዓል ፕሮግራም ስላለን ሁላችሁ መጥታችሁ ከኛ ጋር ጌታ እንድታመልኩ ጥሪ እናደርግላችኋለን ማለት ነው። ተጨማሪ ኢየሱስ መልሕቃችን ዓለም አቀፍ ቤተክርስቲያን በአዲስ አበባ ኃይሌ ጋርሜንት አካባቢ ላይ ሌላ branch አላት። እዚሁ ደግሞ በአዳማ ላይም እንደዚሁ ፕሮግራም አለን። የአዳማ ፕሮግራሞቻችን ሮብ ዘወትር ጠዋት ከ3 ሰዓት እስከ 7 ሰዓት፣ እሑድ ማለዳ ከ3 ሰዓት እስከ 7 ሰዓት በዛ ቦታ አገለግላችኋለሁ እና ተጨማሪ በአዲስ አበባ ደግሞ ማክሰኞ ማታ ከ11 ሰዓት ጀምሮ እስከ ምሽቱ 2 ሰዓት፣ ሐሙስ ሙሉ ቀን በአዲስ አበባ ስለሚያገለግል በተለያየ እስራት ውስጥ ያላችሁ፣ በተለይ ልጅ በማጣት የምትቸገሩ ሰዎች፣ በአጋንንት እስራት ውስጥ ያላችሁ እግዚአብሔር አምላክ ነፃ እንደሚያወጣችሁ አምናለሁና ወደዚህ መጥታችሁ ከኛ ጋር ጌታ እንደምታመልኩ ጥሪ ያደርግላችኋለሁ። ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትም ዛሬም እስከ ዘላለም ያው ነው። እሱ የሚያድን ጌታ ስለሆነ በዚህ ጥሪ አደርግላችኋለሁ። ስለዚህ የሚመጣው ግንቦት 26 እስከ 30 በአዳማ ባለች አጥቢያ ላይ ሁላችን ተገናኝተን ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስን አብሬ ከፍ እናደርጋለን። ስለዚህ በሰላም እንገናኛለን። ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ አብዝቶ ይባርካችሁ። በጣም ወዳችኋለሁ። ተባረኩ። በኢየሱስ ስም አሜን። አይደል ወይ እንዲያገለግለው? Nageenyi Waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lafa jirtan hundumattiyyuu isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Egaan obboleessa keessan hojjetaa wangeelaa Paaster Araarsaa Guutamaan jedhama. Waldaa Yesuus Malliqaachin Adaamaa keessaa yaa'u kanan tajaajiludha. Har'a fuula keessan dura kanan dhufee fi sagantaa ayyaaneffannaa waggaa 10ffaa waldaa keenyaa isin beeksisuudhaafani. Waaqayyo gooftaan karaa garaagaraatiin nu gargaare waggaa 10 guunnee jirra. Egaa caamsaa 26 hanga 30tti sagantaa galateeffannaa konfiraansii adda ta'e qopheessinee jirra. Sagantaa kanarratti hirmaattota taataniin wajjin dhuftanii gooftaa akka galateeffattanii waamicha guddaa isinii gochuu nan barbaada. Uummanni magaalaa Adaamaa fi naannoo Adaamaa jiraattan hundumti keessanii dhuftanii nu wajjin gooftaa akka waaqeffattan isiniin jechuun barbaada. Waaqayyo gooftaa isin haa eebbisu. Guddaa galatoomaa, ulfaadhaa. አይደል ወይ እንዲያገለግለው? Nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u, jaallatamoo saba Waaqayyoo. Ani maqaan koo Faarfataa Gaaddisaa jedhama. Amma kanan fuula keessan duratti dhiyaadheef sagantaa waldaan Yesuus Malqaachin qabdu isin beeksisuufan dhufe. Innis kabajaa waggaa 10ffaa ishee kabajachuudhaaf waldaan kun sagantaa bal'aa fi guddaa qopheessitee waan jirtuuf caamsaa gaafa 26 kaasee hanga gaafa 30tti sagantaa bal'aa fi namoonni Waaqayyoo ayyaana gurguddaa qaban kan irratti argaman, paasteroonni waldichaa, hojjetoonni wangeelaa waldichaa kan irratti argaman, iddoo garaa garaatti illee namoonni ayyaana gurguddaa qaban irratti kan affeeramanii jiran waan jiraniif hirmaattoo eebba kanaa akka taatan isin beeksisuufan fuula keessan duratti dhiyaadhe. dhiyaadhe. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo humnaan hin lallabama, faarfannaan hin faarfatama, hidhaan garaa garaa hin hiikama. Kanaaf iyyuu sagantaa kanarraa hafuu akka hin dandeenye isin beeksisuufan fuula keessan duratti dhiyaadhe. Jaallatamoo saba Waaqayyoo, lubbuu haaraa irratti afeeruudhaan, warroota dhukkuba garaa garaa qaban irratti afeeruudhaan akkasiin sagantaa kanarratti argamtan isin beeksisuufan fuula keessanitti dhiyaadhe. Bakki isaa naannaa Boolee, bakka itti konkolaataan gurguramu kan Yaadataa jechuudha. Bakka sanatti argamtanii akkasin dhuftanii hirmaattu eebba kana akkasin taatan isin beeksisuufan fuula keessan duratti dhiyaadhe. Guyyaa sana irratti haala mijeeffachuudhaan, nama irratti afeeruudhaan, lubbuu haaraa afeeruudhaan, dhukkubsattoota waamuudhaan akkasin argamtan asumaan dhaamsa kun isinii dabarsuu barbaada. Waaqayyo bara keessan eebbisu, eebbifama. ከባርነት ያወጣው፣ ነፃነትን የሰጠው፣ ብርሃንን አብርቶለት ከጨለማ ያወጣው፣ ለእግዚአብሔር እንዲሆን፣ ለእግዚአብሔርም እንዲለይ፣ በእርሱ ስም እንዲጠራ ይሰዋለት አይደል ወይ? አይደል ወይ? ጌታ የታደገው። የእግዚአብሔር ጸጋና ሰላም ለሁላችሁ ይሁን። ዛሬ በፊታችሁ የቆምኩት እኔ ወንጌላዊ ዮሐንስ እባላለሁ። በፊታችሁ የቆምኩበት ምክንያት አንድ ኮንፈረንስ፣ ይህንን ኮንፈረንስ ለእናንተ ላሳውቅ ነው። ኢየሱስ መልሕቃችን ቤተክርስቲያን በግንቦት 26 እስከ 30 ያለው ኮንፈረንስ ስላዘጋጀች በዚህ ኮንፈረንስ ላይ መጥታችሁ የበረከቱ ተካፋይ እንድትሆኑ ትላለች ቤተክርስቲያን። በዛ ቀን ላይ የሚያገለግሉት ፓስተሮች፣ ወንጌላውያን፣ ነቢያቶች ስለተጋበዙ በዚህ ፕሮግራም ላይ እንድትገኙ ትላለች። የቤተክርስቲያኒቱ ስፍራ ቦሌ ያደታ የመኪና መሸጫ ከጀርባ 100 ሜትር ገባ ብሎ ቤተክርስቲያን የምትገኘው፣ በዚህ ፕሮግራም ላይ ተገኙ።